Nagaaf ayyaanni Kiristoos bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Ani maqaan koo Faarfataa Gammachuu Alamaayyoo yookiin Maameen jedhama. Waldaan keessatti guddadhee waldaa guutuu Wangeelaa Gullisoo lakkoofsa tokkodha. Amma kanatti fufnee walii wajjin Waaqayyoon waaqeffannaa. Eebbifama. Jaalala koof jette fannoorraa tolbate garaan koon dagatu waan ati naaf taate waaqarraa gad buute lubbuu koo barbaacha gara korraa fuudhee galatan si galcha jaalala koof jette fannoorraa tolbate garaan koon dagatu waan ati naaf taate waaqarraa gad buute lubbuu koo barbaacha gara korraa fuudhee galatan si galcha dhiigni kee fayyina naaf ta'e waraanamuun kee fayyina naaf ta'e dhiigni kee fayyina naaf ta'e waraanamuun kee fayyina naaf ta'e. Wedduu fudheen ol ba'a aarsaa koo wedduu fudheen ol ba'a aarsaa koo olan qaba aanummaa koo wedduu fudheen ol ba'a aarsaa koo wedduu fudheen ol ba'a aarsaa koo olan qaba aanummaa koo ilillee namarsu teessoo kee waqubaa namarsu teessoo kee eenyuufuu imalu ulfinni kee ilillee namarsu teessoo kee waqubaa namarsu teessoo kee eenyuufuu imalu ulfinni kee nan weeddifadha maqaasaa ooggayyuu anaaf hin turre akkisaa yoomiyyuu gaarummaa hedduu karaasaa argeera baay'ee dhukkuba cubbuu kootti isaan fayyee na weeddifadha maqaasaa ooggayyuu anaaf hin turre akkisaa yoomiyyuu gaarummaa hedduu karaasaa argeera baay'ee dhukkuba cubbuu kootti isaan fayyee fayyuu kooti Yesuus fayyuu kooti fayyuu kooti Yesuus fayyina kooti fayyuu kooti Yesuus fayyuu kooti
Yesus fayyina kooti. Iddootti na fidee laga gama gama dhiiga keessa buutee na taasiste nama. Akike injiru mumame. Akike injiru mumame. Iddootti na fidee laga gama gama dhiiga keessa buutee na taasiste nama. Akike injiru mumame. Akike injiru mumame. Michuko ganama. Abdiku saduma. Sirratani bikle. In fedu simale. Ansi male nababra nabdudu. Ansi male kabra nekdu. Ansi male namabra nabdudu. Ansi male kabra nekdu. Karibe kusiduana kesako. Ititi kubita kadako. Sirratoof gate marako. Nangatanis bika abago. Madan kamasa godani sisa sabu koti kafami meyada chisa isana fulami. Madan kamasa godani sisa sabu koti kafami meyada chisa isana fulami. Sagantaa kanatti akka gammaddan abdii guddaan irraa qaba. Sagantaan kun walitti fufiinsaan kan dhiyaatu waan ta'eef sagantaa kana walitti fufiinsaan hordoftanii ilaaluudhaaf Egeree TV subscribe godhaa.